na jaalata. Waa'ee galgaltee na sodaachisirree. Jaartii qabaannee kun akkamitti ati? Maal sharaa meeqa fakkatu? Dhugaa siraa dhugaa dhaasaa? Narraa duwwaadha Mee haa. wallaahi ji. Haa fuudhu jirti Oromoo hundi maa jedhama lama sadi. Shaaroo. Walumaan deebitanii hin dhufne? Hin dhufne. Waan takka illee dalagaan jiru lafa illee matatti hin jiru maaliif akkana nama dadhabsiisa. Aduu jiraan saala. Jedhee. As gaafadhu. Maal? Gaafatu haa gaafiin gaafii qabdi. Gaafii kana sitti ulfaatti malee gaama nama biratti ulfaatti. Sitti ulfaachuu dandeessi lafa kanaafis si gaafadhe. Waan danda'u taate siif hin deebisu waan hin dandeenye hin danda'u maal haa godhu. Gaafii gaafadhu saayikoloojii jedhamu saayikoloojii jedhamu maal. Gaafii gaafadhu. Rakkoon qabu. Iddoo tokko beekee itti himu sodaadhee beekee. Maal himiin siin jee barra sitti himu sodaadhee himu jirtaa miima amma wanatti himu jirtaa. Himutti hin jira hawaan sitti himu jiru waan sitti himu jira areema. Kanaafuu natti hima haa duuba. Rakkoo qaba. Maal? Maal? Wallahi na sodaachifte. Maali? Maal dubbadhu waa darbe hayya. Maal taate? Maal haa jedhu? Sumatti naa jedhu. Mana ajaa'ibee siin jee maali ajaa'ib? Ha? Kana keessa taa'ee waa dubbadhu waa. Waa dubbadhu waa callisii. Maal kun dubbadha? Ati hoositti hima malee namaan beeku. Yoo qallaan ta'e ni argita beekan. Akkasutti hin jira beekee. Itti tokkon cinqamutti jira. Osoo hin beekin si jaaladheefi sitti buusisa. Si jaaladhee. Kana gaariin ta'e. Wallahi jiru. Itti tokko cinqamutti jira. Sitti mul'ee sodaadhee. Hangam takka rakkate? Hangam takka rakkate? Hanga nama rakkadhee gaati nama jaalattee nama nama jaalatan hangam Hangam takka rakkattee siin jee bara hayya. Akka rakkadhee cinqame bakka keessa kiyyeetti sitti himuun sodaadha. Inni immoo si jaaladhee sin jira. Ana duba jaalalaa bittoo bara beektu. Maal jechuudha? An jaalalaa bittoo kan badaadha. Akkam? An nama badaadha jaalalaaf siif ta'uu. Tokkoffaa jaartii qaba lammaffaa nama badaadha. Jaartii akka qabdu ni beekamu. Duba otoo jaartii qabu kamirratti heerumuu deemta. Otoo jaartii qabdu kamiin na jaalata. Jaalaltu nama ammaa beekti. Kamiin maal maree kasiin maree illee qabadhu. Simaan mari'attee Jaalatti gaa miira wanti fedhiin alaatti waan ta'eef jecha si jaalachuu ni danda'a. Kun sababa hin taatu. Jaartiin qabaana jaalachuu hin dandeessu jechuu hin dandeessu. Maal jedhi? Maaliif taata teessisuu jechuudha? Maal jechuu? Nama ifuu sodaaddeetiin jiraata. Maaliif? Bakka taa'in hin dhufa. Taa'in hin dhufa. Koo maal jechuu? Asitti hin dhufa. Taa'e faa bakka rakkoon qabu. Kottaa irra sitti ilmu jiraan ture. Waati namaa dhufattu? Barana sitti muttiin jira. Ani jaallaaf siin ta'uu. Maaliif hin taatu? Tokkoffaa maalirra na jaalattu? Maaliif na jaalattu? Shaagaree. Maaliif si maaliif na gartu? Maaliif na garte? Maal jechuu? Akkam ati akkamiin si jaaladha jechuun maal jechuudha? Si jaallachuu maal jechuudha? Eera. Akkam sin jaalan? Jaartii bira hin jiru, jaartii bira hin jiru jetteeti na shawwatuudhaaf si jaaladha jettee maqaa jaalalaati. Maal jechuudha? Jaalala maqaa jaalala nama shawwatu jira iddoon. Silaa. Akkamitti? Hai. An garuu suman jaaladha kan hunda keessa hin jiru. Naamantus naamantu Horree! Amma haala gaddeemtee nama dhageessine ol deemi kaa. Maraataa nama dhageessaa? Maraataadha nama dhageessisu. Maali amma dhufanii muktaar faanis? Koonatti mikaa duuba. Maali sitti himasa? Hai. Hay siin jaaladhaan siin jee. Bar rakkoon qabuu siin jeen jaalalaaf ittoo ofirraa dhiisii akkamiin na jaalatta? Maal jechuu? An jaalala siif hin ta'u wallaahi. Nama badaadha. Nama badaadha. Eh. Badoomina fuute kottaa yoo koonatti mime haa akkam badaa. Badoomina kiyya hin beekta? Taa'ee taa'ee taasise. Alaa dadhabee hin jira ammaan kana dhaabbadheetu haasa'uu hin danda'u. Ati jaalattee hin beektu? Wallaahi. Wallaahi. Muudii kana na dhiisite jalbii bittaa. Muudii kana kana. Muudii. Inni irratti biraankii dalagdaa. Wallaahi piraankiin. Wallaahi. Wallaahi biraankii isa walitti hin jiru. Wallaahi piraankiin si gochuun jiru kaameraan eessa jira? Ati bakka wanni dalagdu guutuun jireenya keessan guutuun piraankiidha namni wajjin jaalatas piraankii. Hojii irraa si qaama. Irraa fi sodaachifteera. Maal jechuudha jedhee? Nagaachisi qaama. Waay. Yaa wallaahi. Wallaahi billaahi jedhee please. Akkasuma achi deemaa hangaa tokko dhugaa sitti hojjeta. Akkee bakka maaliif na jaalata? Waay dalagdee na sodaachisirree. Jaartii qabaannee kun akkamitti ati? Maal sharaa meeqa fakkatti? Dhugaa siraa dhugaa naasaa? Narraa dhugaadha Yaa haa. wallaahi. Haa fuudhu jirti Oromoo hundi maa ilaawwata masan sadii. Ani an takkaa'u silaan fuudhu. Maal jechuu? Silaa takkaan fuutu? Eh. Lama godhatta bakka ana wajji. Takkitti sanuu beekaatiin fuudhu. Maal jettu? Akkanumatti. Sharee hin Isii sana irratti ani tabiraallee hin falmu. Takkitti sanii naaf. Amma baraatti nan jaalladha anaas jaallate. Kanaafuu an jaalala siif hin ta'u. Mirga namaa An jaalala siif hin ta'u. Hayi duba nan jaalanne akkanan jaamu bar namni nama fudhachiisa malee siif hin ta'u maal naa taanaan si Siif hin jaalladhe. ta'u kaanii kun ani bar siif hin ta'u jira. Jaalaltee kee rakkoon qabu na jaalattu garuu an namas jaalalaaf hin ta'u. Jaalala beeku Hin beekuus siin barsiisa. barachuus hin fadhu cufaadha sammuun kee. Onneen tiyyaas cufaa. Kun jaalala beeku akkamitti duba jaartii fudhee yeroo fudhu. Isii cufeen isaan beeku. Fakkaaniin bara reefu akkas ta'e. Hin banamtu. Wallaahi laazim dhimma kanaaf ammoo safaa taatisi. Tasgabbaa'ee. Maal jechuudha? Narraa achisi kaalmaa. Taa'ee gaazexeessa. Wallaahi billaa. Namni maal nuun jaalata taana maal ta'a? Namni nama hin jaalanne addunyaa kana gubbaa. Wallaahi sitti naara. Waan fedhi ta'e. Wallahi badaadha. Baala geedhaan. Dhaabbadhu fa'a. Ani baala geedhaan. Yaa Jadiid. Kootu ol deebii haa. Amma lallabii ni callisee. Ol deebi'aa. Asumaan taawallaan gada nu dhufu mana keessa hojii taa'u sodaadhe. Harkaan irraa gadi hin teessu akka himaa jechuudha. Hojjetii maal sin jee sin jaalladha sin jee waan biraa waan sin jee hin qaba. Maaliif na jaallatta? Fiigee ala dhaabbattee yeroo maaltu fide? Ani si jaallachuudhaaf akkana yeroo maaltu fide? Maa ifa jeessu qaba? Asalan si amanuutu hin jiru kan fakkaattu nama jaalatu hin fakkaattu. Maaliif hin fakkaatu? Wallaahi Nama jiru. nama jiru wallaahi. Haa bu'ee si agarsiisa moo si du'ee si agarsiisa moo? Lammaffaa mush boo'uu miti lammaffaa waa gootee jirta wallaahi kaameeraa bakka keessa hin dhabu. No kaameraan hin keenye. Isin waan guutuu waan piraankii dalaganiif bakka namni hundi namni osoo hin jaalatan piraankii namni hoo du'e isin bara piraankiidha. An duutiin jira fakkeenyaaf mana nama jaalachuu kan hoo du'e takka laala. Haa himaa namni akkanatti walitti garaa jabaatu. Wallaahi. Kottu jedhi. Kottaa. Hooga. Jedhee. Hoo. Wallahi prank dha hoo. Maal akka na luunati? Haa kottu deebi'ee waa na galaksistee irraa marii wallahi prank dha. Hoo kaameraa sana agarsiisaa hoo deebi. Wallahi kaameraa jiru jira. Energy possible. Hoo kanaas baasee agarsiisaa kottu haa. Nama dafiiti waan gootu godha kaasaa prankiin meeti kaameraan wallahi prankiin miti amma dhugaa natti himame. Wallahi prank dha. Dhaamsa. Keessaa beektu. Mootii wala maaltu qaxaa isin jee. Hunda akkana nama qaxaraa bulu. Innoo jadiid prankiidha. Maal faarta garuu akkasitti? Hoosaritti maal akkasitti aarta? Mana aarsitee na dheessa kaasaa. Haa kottu dhiifamaati. Wallaahi billahi hin fadhu. Mana isin godhu. Isintu na barsiisee piraankii. Duba siin jaaladhee jettee kostar jettee namni tokko mana hin jiru. Ati maal na goote dhiwantan? An alatti si godhee nama hundaa jira argiseessan. Ay duboo. Akka dhoosatti uggire maal jettu arrifadhee waa maal na jaallattu jettiin tun jee. Kottu wallaahi dhiifamaati. Amma akkan gallakkifadhu viidiyootti. Anta dhiyoon silaa sanis irraa kafaladha. Ati guyyaa sana anaa quban qabna anaaf finfinnee irraa dhufe akkas nan goone. Hay an dhugaa se'ee mudhiin hin cinne. Barlaa shanii fi sun adda piraankii seena waan akkasii nama godhan namarra nama godhan nama wajji faa akkanatti. Kophatti dhuguma seeta dhuga isaa namni kee qalbii wanta godhan ammas rifadhee bar maaluma. Maal rifatta garaa jabaata qaal jettee haatee fiida. Wallaahi rifadhe. Ani indoom xiqqisho bakka amshii rakkoon qabu minaa minaa jettaan see ati immoo haatee ceetaa. Kalaas ammoo shakkeetiin jira ammaa. Wallaahi laazim. Bakka daawwattoota amma booda viidiyoon dalagu ana. Viidiyoo waan dalagu. Wallee garaa jabaata. Jaartii wal lolachiisu deemta ammaati. Maal jechuu piraankiidhaati. Ani beektiin akka obboleeyyan taane. Kalaas. Kalaas Dhiifama Dhiifama bakka. Bakka dhiifama bakka. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya jadiid aaree jira. Ginne naman dhaga'u gisee waa'ee jaalalaati makoostar jee lolaa hayyee dhiifamaa naan jee hedduu haa galatoomuu ulfaadhu galatoomii siin jaa jadiidatilleen isinis nu faana tura hanga ka dhufu walitti deebinutti hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaa hangaatota isan tana lallaalaa share godhaa waan diimaa sanis gattu akka gootan hunda godhaa Oromootii hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaa galatoomaa hunda keessan ulfaadhaa.